بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، الدرس 11: القتلى. وقتل من المسلمين في أحد أكثر من 70، ومن المشركين 23. وقد مثلت قريش بقتل المسلمين تمثيلا فضيحا. وقتل في هذه الغزوة حمزة عم الرسول صلى الله عليه وسلم، وغافله رجل اسمه وحشي، وبقرت بطنه امرأة وأخذت كبده لتأكلها فلاكتها ثم أرسلتها. وقد حزن عليه الصلاة والسلام وأمر بدفن جميع الشهداء في ثيابهم التي قتلوا بها. ولما رجع المسلمون إلى المدينة سخر بهم اليهود والمنافقون، وقالوا لإخوانهم: لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا. أسئلة: كم عدد قتلى أحد؟ ماذا فعلت قريش بقتل المسلمين؟ من أشهر من قتل في أحد؟ ماذا فعل به بعد قتله؟ ماذا فعل الرسول صلى الله عليه وسلم بالشهداء؟ ماذا قال اليهود والمنافقون بعد رجوع المسلمون إلى المدينة؟ الدرس 12: حوادث في السنة الثالثة. حوادث في السنة الثالثة من الحجرة. زوج الرسول صلى الله عليه وسلم بنته أم كلثوم لعثمان بن عفان بعد أن ماتت رقية عنده، ولهذا سمي ذا النورين. وفيها تزوج عليه الصلاة والسلام حفصة. وفيها تزوج عليه الصلاة والسلام حفصة بنت عمر ابن الخطاب وزينب. وفيها تزوج حفصة بنت عمر ابن الخطاب وزينب بنت خزيمة الهلالي. وفيها ولد حسن بن علي. وفيها حرمت الخمر تحريما قطيعا لضررها في العقل والجسم والمال. درس كأن خنراء القتلى warreen ajjeefaman jechuudha lola Uhud keessatti. وقتل ni ajjeefaman من المسلمين مسلمtoota irraa في أحد lola Uhud keessatti أكثر من 70 nama 70 oliitu ajjeefame. ومن المشركين مشركtoota irraa 23 nama 23tu ajjeefame jechuudha mushriktoota irraa. وقد مثلت قريش نجترتي. وقد مثلت نجترتي قريش بقتل المسلمين ورين مسلم توتر رادوان نجترتي إيجادواني تمثيلا فظيعا تجرا فكتو فنيان الراموراني قر الراموراني مال قريش. وقتل في هذه الغزوة لولا غيزتي يرتي أجيفمي حمزة بن عبد المطلب عم الرسول صلى الله عليه وسلم أدير رسول يجد. غافله رجل اسمه وحشي ندق يجو نمتي مكان إسا وحشي جامو إسا في الراقبان قبله. Diree ajjeese jechuudha. Xiyyatti darbees ni ja'an, waraanatti darbees ni ja'anii garaarra diree akkasitti ajjeese jechuudha. Wabaqarat baxnahu imra'atu. Wabaqarat ni baqaysitee, baxnahu garaa isaa baqaysitee, imra'atun intalti, wa akhadat kabidahu lita'akulaha tiruu isaa fudhatte jechuu nyaachuudhaaf. Falaakathaa ni alanfatte, thumma arsalathaa eegasii in tuftee. Qurayshiin namoota ajjeeste cicciruun haqiiqaadha. Waan wal gaafachisuu miti. Garuttuu Hindaa bintu Utbaa haati Mu'aawiyaa tiruu Hamzaadhaa baafattee nyaachuun qissaan kuni da'iifaa jedhan jechuudha. Qissaan kuni da'iifaa jedhan ulamaa'iin. Baqaysuu cicciruu ciccirte Qureeshiin. Garuttuu Hindaan garaa baqaysitee tiruu keessaa fudhattee nyaachuun da'iifaa jedhan. Wabaqarat baxnahu garaa isaa baqaysitee imra'atun intalti, wa akhadat kabidahu tiruu isaa fudhattee, lita'akulahaa nyaachuudhaaf jecha, falaakataa ni alanfatte, thumma arsalataa eegasii ni tufte. Waqad hazina alayhi rasuulu dhugumatti rasuulliin gaddee Hamzaarra du'a Hamzaarra sallallahu alayhi wasallam, wa amara bidafni jamii'i shuhadaa'i rasuulli sallallahu alayhi wasallam ni ajaje jechuudha akka awwaalan hunda warreen achitti gartee shahiida ta'anii guyyaa san dhumanii, fi thawbihim allatii qutiluu fiihaa uffata isaan keessatti du'aniin akka awwaalaman, akka kafana biraa itti hin goone rasuulli sallallahu alaihi wasallam ajaje jechuudha. Warreen guyyaa san dhuman irraa Hamzaadhaa fi Mus'ab ibn Umayr ambaasaaddara Islaamaa faadha. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam guyyaa lola Uhud garee ammaa'u cifraa sadi godhe jechuu waraana isaa cifraa sadi godhe, cifraan muhaajiraa, cifraa warra ansaaraa immoo cifraa lama, cifraa Oowsii fi kan Khazraji cifraan sadaffaadha. Cifraa warra muhaajiraatiif namni alaabaa isaanii guyyaa san fuudhe Mus'ab ibn Umayr radiyallahu anhu, ambaasaaddara Islaama. Nama dura dhaqee gara Madiinaatti imalee ammaa'u hijiraa bahee warra Islaama warra Ansaaraa diin barsiise jechuudha Mus'ab ibn Umayr. Warra Oowsiif ammoo namni guyyaa san ammaa'uu cifraa Oowsiif namni guyyaa san alaabaa fuudhe Husayd ibn Hudayr. Akkasuma cifraa sadaffaadhaa ta warra Khazrajiif namni alaabaa guyyaa san fuudhe eenyu? Al-Hubaab ibn Munzir nama jedhamu jechuudha. Mus'ab ibn Umayr radiyallahu anhu achitti du'e. Guyyaa lola kanaa yeroo du'u jechuudha. Marxoo takkaanii isa kafanan. Marxoon miila ga'uu diddee yoo matatti uwwisan miilli duwwaa ta'a. Yeroo miilaan gayan mataa duwwaa taha. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hanga geessetti uwwisaadha, hanga kaan baalarra kaayaa jee jechuudha. Warreen seenaa guddaa dabarsanii islaaminaa tana nuun gayanii wareegama qaalii kafalan, duniyaa nuti har'aan tana halkanii guyyaa isiidhaaf jennee aakhiraa daganne tana akkasitti kafana dhabaan irraa galanii jechuudha. Kuni maal si garsiisa? Maanaa dhaba duniyaadhaati. Silaa duniyaan tun kan gartee bu'aa guddoo qabdu taate warra saniituu jechuudha wanta uffata babbareedaa hariiraa fi meetarraa tolfame silaa uffatanii jechuudha. Silaa duniyaan tun kan faayidaa qabaattu taate akka nuti agarru kanatti silaa kan harkan taate isaan jechuudha. وقد حزن عليه الصلاة والسلام رسول irraa gaddee guyyaa san. Wa umira bidafni awwaaluu itti ajaje jechuudha, jamii'u shuhadaa'i hunda warreen gartee guyyaa sanii dhumanii, fi thawbihim allatii qutila fiiha huccuu isaan ittiin du'an saniin akka awwaalaman, kafana biraa akka itti hin goone. Walammaa raja'a al-muslimuuna, muslimtoonni yeroo deebi'an, ilal madiinati, gara madiinaadha. Sakhiruu bihimul yahuudu, yahuudaan qishnaatti godhan jechuudha. Wal munaafiquuna, munaafiqtoonni illee ittiin cooran. Waqaaluu liikhwaanihim, obboleewwan isaaniitiin ja'an. Law kaanuu cindanaa, osoo nu bira ta'anii, osoo nu waliin jiraatanii, maa maatuu, hin du'anii, wamaa qutiluu, waan illeen ajjeefamanii jedhan jechuudha. Ilmi namaa mana jiraateef ala jiraateef, biyya isaa jiraateef biyya irraa baheefii miti kan du'u. Yeroo guyyaan isaa dhume, yeroo umriin isaa dhumatte, Rabbiitu du'a murteessa. Du'aaf jiruu namni murteessu Allahadha. Isaan ammoo kijaan low kaanuu, osoo tahaniin, indanaa, nu bira silaa tahanii, maa maatuu, waan du'anii, wamaa qutiluu, waan illeen ajjeefamanii. As'ilaa, gaafiidha. Kam adadu qatla Uxudin? Namni Uxuditti dhume nama meeqa? Maadhaa fa'alat Qureeshuun biqatlal muslimiina? Warreen muslimtootaa kan dhuman, warreen muslimtootaa kan lola san keessatti shahiidanii, Qureeshin akkam goote? Man ashaaru man qutila fi Uxudin? Irra beekamaa warra Uxud keessatti gartee shahiida tahe ammaa du'ee eenyu? Maadhaa fucila bihi ba'da qatlihi? Maaltu irra dalagame eega du'ee? Maadhaa fa'ala rasuulu sallallahu alaihi wasallam? Rasuulli Rabbii maal dalage? Bishuhadaa'i, yaani maal godhee warreen shuhadaadha, warreen du'an jechuudha. Maadhaa qaala yahuudu, yahuudaa fi walmunaafiquuna, munaafiqtoonni maal ja'an? Ba'da rujuu'il muslimiina, muslimtoonni eega deebi'anii, ilal madiinati, gara madiinaadha. Addarsu thaanii. Addarsu athaanii ashar, darsiin 12ffaadha. Hawaadisun, taateewwan jechuudha. Fi sanati thaalisa, waggaa sadaffaa kana keessa ta'an, taateewwan waggaa sadaffaa kana keessa ta'an. Min alhijrati, hijrarra. Zawwaja rasuulu sallallahu alaihi wasallam, rasuulli itti fuudhee, bintahu, intala isaa, Ummu Kulsuum tan ja'amtu, li'Usmaan ibn Affaan itti fuudhee jechuudha. Ba'da an maatat Ruqiyyatun, eega Ruqiyyaan duute, obboleeytiin isii, cindahu, isa biratti eega duute. Walihaadaa summiya, kanaaf jecha moggaasanii ammaa'uu ittiin waamanii, Zannuurayni ja'anii ittiin waaman. Wafiihaa tazawwaja, waggaa sadaffaa kana keessa fuudhee, alayhi salaatu wassalaam, rasuulli, Hafsaa bintu Umar binu Khaxaab, intala Umar ibn al-Khaxaab, Hafsaa tan jaamtu, rasuulli sallallahu alaihi wasallam waggaa sadaffaa keessa fuudhee. Wa Zaynaba bintu Khuzayma al-Hilaaliyya, Zaynaba bintu Khuzayma al-Hilaalii tan jaamtu jechuudha. Waqad qutila zawjahaa bi Uhudin, jaarsisii lola Uhud kana keessatti tarraa du'e jechuudha Zaynaban. Saniif jecha watusammaa fiihaa fil jaahiliyyati bi ummul masaakiin, ummul masaakiin jaamtee beekamtii jechuudha. Haadha miskiinaa, miskiina kaan yaaddoytiif hin dhimmamtii fi kanaaf jecha waan garaa laaftuuf jecha ummul masaakiin jaamtee beekamtii. Zaynabaa bintu Khuzaymaa al-Hilaali jaaniin jechuudha. Zaynabaa bintu Jaahshii miti. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Zaynabaa bintu Jaahshii fuudhe, akkasuma Zaynabaa bintu Khuzaymaa al-Hilaalii fuudhe jechuudha. Wafiihaa wulida Hassan ibn Ali, waggaa sadaffaa kana keessa Hassan ibn Ali dhalate jechuudha. Wafiihaa xurrimatil khamru, waggaa sadaffaa keessa khamriin haraama godhamte, tahriiman qaxii'an, jala sararamtee kan gartee muramtee haraam godhamte waggaa sadaffaati. Lidararihaa fil aqli wal jismi wal maal. Rakkoo isiin aqlii namaatii fi qaama namaatii fi qabeenya irra fidduudhaaf jecha haraam godhamtee jechuudha. وكانت غير محرمة، حرام وكانت هنتاني، وكانت نتاتي جتشورا، غير محرمة، حرام تين، في أول الإسلام، جلقب إسلامنا. ثم حرمت، يجي حرام قدمته، تحريما تدريجا جتشورا. ثم يجي حرمت، حرام قدمته، تدريجا، درجة درجة، sadarka sadarkaadhaan jechuudha. Limahabbatil arabi lahaa, jaalala arabni isii jaalataniif, wasu'uubati tarkihaa, isii lakkisuun akkaan waan jabaatuuf jecha tartiiba tartiibatti haraam godhamtee jechuudha. As'ila. Mataa zawwaja rasuulu sallallahu alaihi wasallam? Rasuulli yoomii gartee itti fuudhe? Bintawuu, intala isaa, Ummu Kulsuum. Usmaan ibn Affaanitti. Wabiman zawwaja, yoomitti fuudhe? Wabiman zawwajahaa, wabiman zawwajahaa, eenyutti fuudhe? وبمن تزوج الرسول صلى الله عليه وسلم، رسول أن يفافو في السنة الثالثة، وكا صدفا خيسة. من ولد في هذه السنة، وكا خنا خيسة أن يتودلتي. متى حرمت الخمر، خمري يوم حرام قدمتي؟ هل كانت محرمة قبل الإسلام، إسلامنا دان درتي حرام نتورتي خمريين؟ القتلى، وقتل من المسلمين، مسلم توتراني أجيف من في أحد، أحد كيست أكثر من 70، 70 يدو. ومن المشركين، مشرك توتر 23، نمدي دبي سديد الدوي. وقد مثلت قريش، قريش نجتشرت بقتل المسلمين، ورم مسلم توتر رادو أن قيالوا لأحد تمثيلا فضيحا، تشرا فقتوا لجرانية. وقتل في هذه الغزوة، لولا خنا كيست أجيسا حمزة عم الرسول صلى الله عليه وسلم، بيرا رسوله. غافله ندق رجل قربان اسمه وحشي، مكان اسمه وحشي جامو، وبكرت بقيسته بطنه غرازا امرأة انتلتي، وأخذت نفرت كبده تروسا لتأكلها نياتشو لاجتة، فلاكتها ني على فتة ثم أرسلتها يقسين. وقد حزن عليه الرسول صلى الله عليه وسلم، رسول كان الراقد يجورا دو أيسارة، وأمر بدفن جميع الشهداء في ثيابهم التي قتل فيها. Warreen guyyaa lola Uhud shahiidummaa argatan hunda isaaniitu uffata isaa waliin du'aniin akka awwaalan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ajaje. ولما رجع المسلمون، مسلمتون يرو ديبن إلى المدينة غير مدينة، سخر بهم اليهود والمنافقون، ittiin coran itti qishnaa godhanii jechuudha. Yahudaadhaa fi munaafiqtoonni. وقالوا لإخوانهم، obboleewwan isaaniitiin jedhaniin: لو كانوا عندنا، osoo nu bira ta'e، ما ماتوا، hin du'u، وما قتلوا، waan illee ajjeefamuu. الدرس الثاني عشر، حوادث، taateewwan jechuudha. Asiilaa bira dabarraa irran deebinu. في السنة الثالثة، وقاس دفا، من الحجرة، هجرة، تزوج الرسول صلى الله عليه وسلم، زوج الرسول صلى الله عليه وسلم، رسول تفوده، بنته انت ليس أم كلثوم تجامت، لعثمان بن عفان تفوده، بعد أن ماتت رقية، إيجا رقيان دوتي، إيجا رقيان دوتي تفوده يجو، عنده سبرتي. ولذا سنيف جت سمي إسا مقاسا ذا النورين. وفيها تزوج عليه الصلاة والسلام، رسول وكاخنا خيس فوده، حفصة بنت عمر بن الخطاب، وزينب بنت خزيمة الهلالي. وفيها ولد حسن بن علي، وكاخنا خيس دلتيتشو حسن. وفيها حرمت الخمر، خمر، وكاخنا خيس فرشون حرام قدمتي تحريما قطيعا، حرام ما جلس رمتي مرمتي، لضررها، ركويسي، في العقل والجسم والمال، qaamaa fi qalbii fi qabeenya irra tan fidduuf jecha, rakkoo isiin qaamaa fi qalbii fi qabeenya irra fidduuf jecha haraam godhamtee jechuudha. وكانت نتاتي غير محرمة، حرام تنتين، في أول الإسلام، جلقب إسلامنا، ثم حرمت، إيغتي حرام قدمتي، تدريجا، صدرك صدركادا، لمحبة العرب لها، جالل عربني سي جالتو، وصعوبة تركها، سي ديسون وان جباتو داف جتشا. نكتفي بذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.